Eega ol fuudhamte gad deebi'uu qooda kee Rabbin godhinii. Eega beeyte wallaaluu qooda kee Rabbin godhinii. Eega gammaddee rifachuu qooda kee Rabbin godhinii. Eega ifatti baate dukkanatti bahuu qooda kee Rabbin godhinii. Muraada keeysan Rabbi isinii haa guutu. Kaayyoo keeysan Rabbi galmaan haa gayu. Akkasuma gaa barattoonni Ustaaz Furqaan jajjabaachuu qabdan, barnoota daran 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 itti jabaachuu qabdan, halkanii fi guyyaa itti jajjabaachuu qabdan. Barnoota malee ijji keeysan waan biraa hin laalin, barnoota malee qalbiin keeysan waan biraa hin yaadin. Barnoonni ganaadha. Qaayidaan beekumsa hin je'amu bu'uura hiite gubbaadhaan mana jaarin siin je'a. Dubbiinii fi uleen gabaabduu bareeda jedhan. Waakiru da'watii ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wanni facaafanne hamayru, ijji nagaa wal nu haa argu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.